Nagaa hordoftoonni keenya akkam jirtu nagaa jirtanii yeroo darbee kitaaba kana waliin dubbisna jedhee wanni dubbisuu aadaa dubbisuu keenya gabbisuu irratti akkaataa jajjabeessuun karaa tiivii kana Oromoo Indiseetii waliin dubbannee turre jechuudha. Kanaaf kitaaba kana akkuma ilaaltan mata duree guddaan isaa Mindset kan jedhu ta'u inni the psychology of success jechuudhaan mata dureen isaa ni jira jechuudha. Qabxiiwwan yookiin immoo bu'aawwan kitaaba kana irraa argannu parenting business school jedha barnoota keenya keessatti faayidaa qaba. Maatii keenya keessatti bu'aa qabeessa maatii bu'a qabeessa milkaa'aa argachuu irratti bu'aa akka qabu gubbaa kana irratti dubbata. Barnoota keenya keessatti akka itti milkoofnu walitti dhufeenya garaagaraa illee sababa kitaaba kana dubbisnuun akka milkoofnu ni dubbata jechuudha. Barreessaan kitaaba kana dubartii gameettii Dr. Carol Daawit nama jedhamu yoo taatu yuunivarsiitii bakka garaagaraatti barnoota ishee aga PhD nama barattee qorattuu beekamtuudha jechuudha. Egaa kitaabni kun naannoo koppii miiliyoona 2tti kan gurgurame yoo ta'u afaanota 17 immoo kan hiikame ta'uusaa ragaan jiru ni dheeraa jechuudha. Akkaataa nama ajaa'ibuun durichi addunyaa keenyaa Bill Gates kitaaba kana akka dubbisan namoota eeree jira jedha. Kitaaba kana akka dubbisan eeree namoota eeroo akka kenne dubbachaa ture jechuudha. Kanarraa hanka egaa haga walbariinsa kitaaba kanaa haga kana hoon jedhee boqonnaa tokko keessatti boqonnaa jalqabaa keessatti kitaabni kun waa'ee maayindiseetii mata duree guddicha kana hiikuudhaan eegala jechuudha. Waa'ee maayindiseetii hiikuudhaan eegala. Gabaabsinee teechisuudhaaf maayindiseetiin maali kan jedhu kana ilaalchaa akkaatuu ilaalchaa ta'ee yookiin akkaatuu yaada keenyaa ta'e tokko akkaraan ittiin ijaaramu maayindiseet jedhama jechuudha. Tolaanis haa ta'u lolaan yookiin eeyyantaa haa ta'u eeyyantaadhaan yaadni namaa ni ijaaramaa jechuudha. Yaadni ijaaramu kun yaadichi mataa namaa keessatti ijaaramu kun jiruu namtichaa akkamitti akka murteessu irratti kitaabni kun boqonnaa jalqabaa irratti ni dubbata. Barreessituun why do people differ? Maaliif namoonni adda addummaan uumamaa waan jedhu gaafii gaafachuudhaan eegalte jechuudha. Adda addummaan nama jidduu jiru maali? Adda addummaa kana warreen saayintistoonni falaasfoonni baroota dheeraadhaan qorachaa akka turan ni kaasti jechuudha. Yeroo ammaa saayinsii fi ilaalama duraanii san bocni mataa keenyaa kun buqqee mataa keenyaa kun dhiibbaa akka qabu akkasumas immoo chronology kan jennu akkaataan mataan keenya dhiibbaan mataa keenya irra ga'e rakkoo akka qabaatuu fi gara biroo immoo jiinii keenya yookiin immoo maatirraa wanti kunneen nu dhalannu dhiibbaa qaba jechuudhaan dubbatu jechuudha. Kitaaba kana keessatti ammas akka dubbistan isin jajjabeessaa boqonnaa jalqabaa yoo ta'an ni eegalla waan ta'eef ammas kitaabuma kanarraa faayidaa argattan dubbachuuf ni subscribe godhaa. Warra kitaaba download godhan kitaaba download godhaa baay'ee salphaa waan ta'eef jechuudha. Galatoomaa turtii gaarii.